Abadi. Hey. Mama na yan. Maan na rafee? Akkama tafayyuma. Fayyata fudhi baadheeffamu maanta waliin nu jira. Abbootiyya. Guddoo simmiisanii abboo tokko na qabame. Achinarra ejjedha. Achi ammallee chiiqi. Xiqqoo tokko. Maaf na dhaabdu waan na dhaabduuf natti. Abbootiyya durii atiin tiyyaami. Atiin bita jaalalleetii yaanin beekana bira deemtee lafa dhibii deemtee abboyya amma deebitee akkuma durii kan. Asii fedha. Maasimoo waliin dubbanne yoo si lakkisee siinelee ana mollakeen deemu jira ammata safarii gadhuuf. Karaa na dhaabdee dhibi qabda si qarqaara beel qabda beesa si kenna taatee sagalee nyaata. Nama beel qabu si fakkaadde. Maal na barbaadire? Abbootii ateegii ati na bira deemte akkuma durii kaachi jaaladhu hojjechi qaba dullee halkan hin bul. Ni bulii hojja feeti ansin jaalarree jaalattiin xiyyaaftatte yaa obbaati. Abboyaan takka cindeen abboon takka cindaganne lakk waan kan dhiisabbo. Ansi fedha ani gurbaati qaloo kargadhee qaroo eegsi garsiisayyuu. Gurbaati kanuma cimba abboyya aneegii ati na bira deemte otoo namni min baratin nama bira baratin abboyya arragay. Guyyaa kana gay siuma eegu jira bata si yoom dhufti bor dhufti moo iftaan dhufti kalee dhufti kalee yaada barre abboyya abboona dhagay waan tokkotti ma abboyya nan didina abboyya na fudhadhe. Ansi fudhadhe achinarra jedhe. Annamni biyya argadde si fedhuu siin jedhe silki si bilbilee ansi fedhuu. Akkum durii deebina dhiisa abbooti akkum durii deebina dhiisa gurbaan ati baatu nooma cimba abboyya. Boodhu waan kan dhugu aanan kallee dhugu. Booranii waan jedhan cufti bootiin deebitu ansi fedhu. Dhageette? Gurrati kana kan qaban keessa siiyya. Keessa nalak. Gur qabadhe teenyati. Nama siine kakkeettan sii qaba. Ayyaa qabadhe. Dhageette? Ansi fedhu. Dhageette? Ati leenga qabadhe. Hin qabadhe hoo? Si fedhaa. Ansi fedhu. Abboyyaa si fedha dhiisa abboyyaa si fedha. Karaa bu'i. Deema akkasii argu. Karaa bu'i. Sin jibbaanne. Yoo si jibbeessi kudaan jibbeessi jirna fedhiin ammallee lammeessoo karaa qajeeli deema. Milshoo agartee taadhuma ammallee marri bi sin gaafa tokkala na qabe. Hin qabu deema. Ayyee. Tokko si fedhu ati afaan kan hin dhageetu ammallee lammeessoo na jechiisi. Siinaadhaan sitti darbadha. Lakki dhufee si dhaabanaasa. Hin fedhu bee. Waraqaan dasii godhe qarxaas cufsii midhaase waliin lafa labaanaa. Bareeda kaa bakka dhugaa bareeda. Qopheeffattee jirtaane. Waa hunda rakkoon qaban qophii jira. Atummaan as keessa na baafnaan baay'ee bareedaadha. Naafillee carraa guddaadha beekta. Bakka amma waan si gaafadhu waan tokko sirra qulqulleeffachuu fedha. Namalee tabiraa qabda. A'uudhu billah eessaa fuudhasi bilillee akka teetii tan argadheen nama biraa maalitti godhu. Dhugaamu. Dhugaa siin jedhen barbaadu hin qabulle. Siin soboon. Beetta dhiiftee amma amantii hin qabdu. Na amanuu qabda dhugaa siin jedhaan maal taate ati na aman. Bakka qabatana yalla qabaatte waliin baan si baasa. Rakkoon tokko hin jiruyyuu na amane. Nama akka kan kee bareedu kanarratti dubartii biraa maal godha hin barbaadu yoo. Rakkoon qaba eegeeti dubartii biraa hin qabne. Si baasee waliin baanee aad walii dhannee bakka. Rakkoon tokko hin jiru abshirra naaf baay'ee gammachuu guddaadha beekta. Akkasii. Abbootii. Kan rifeensi guddaa akkamitti naguma fayyaa. Jaarsi qasaaraa maa. Na beekta. Simbeeku anillee simbeeku atillee nan beeku. Maal yaamtire? Ka rifeensa guddaa jechuun maal jechuudha? Maqaa simbeeku atillee maqaa nan beetu saniif akkasi si waame. Ati jaarsi kan fuul beeta. Hin beeku yan eenyuun. Alleen hin beeku. Abbootii si arguu danda'a xiqqoo tokko. Ati maali? Waliin beektanii? Eegee marki tokko. Maati? Kooti arga. Allaati jaarsi qasaaraa koobe. Maata ofiisati. Nama yaa kufeeta. Maachira yaa. Arraatiin maasii jedha reefu. Ati ma faana deemtu fulachuuf? Abbootii eegame. Mana yaam. Namichaatiin gurbaa tokko argadha. Gurbaa waan. Kan midhaan. Waan furda gara guddaa kan rifeensi guddaa kana. Furda sun. Lee. Kun gaffedhan hojjetatteeti. Abba dhagayi.
abbootii yaa na dhaga'i akka daalchaa ammallee na dhaga'i namni kun namni seesoom ijoollee sadi qaban hin beeka dubri sadi yoo jechuuf akkan dedeeman Maaliif? amatan guldee I love you si jaaladha si soobu wanni tokko as hin jirtu wanni tokko Maaliif? hin beeka ijoollee sadeen sitiin sun akkasuma waliyyaan diirama galgala akkanuma arm qabatee akka waliyyaan wama tokko keessa hin jiru wama tokko illee qabu kan hin argin wanni wama keessa hin jiru Sita ma biyya alaatti dhufe. Ati beekta diina kiyya ani siin aamin narra yakku feeta. Namichi hin jaaladhani. Hin jaalata. Dhuftee bootaa siin jedhe. Maama boo. Dhuftee bootaa siin jedhe. Na sobde. Namni narsi jaalate hin jiru. Na sobde bee. Nefa. Akkuna hojii na jaalata maaf naa koosit guyyaa. Konnuwaati. Injaa naan hin deemin garam naan ta'e dhala namichi hin argatu ati malee narra ijjakin ati mana yaamti qar. Akka hin laalati. Mana yaamti. Man callisin an dabruu jiru man callisin mana yaamti. Hin callisu akkamiin callisu. Narra yakku feeta. Narra yakku feeta akkasiyyuu aqillisa ta'ee bara. Gargarmaa san baasiraan. Hin dandeettire. Hin dandeettu. Ayyee yoo atummaan ofiin ree dhuftee nan barbaadini. Hin barbaadu. Tuweeli lafaan na tu. Kuwatiyyuu hin barbaadu. Tuweeli lafaan na tu. Hojjaan si barbaade. Badi akkan arma finiine. Ere tokko si qabaatti ni si jiru. Afaan si qeences. Bonnet na yaamte su. Am garam nu gaddeema. Am garam nu gaddeemu jiram. Akka feetanii ammati. Ma wal beektanii isin abboo hin beektaatu. Eegat sitti ma obbolees maamatiyya. Maanda warra kan. Maal Guyyaa kiyya obboleessaayyoo maandanaayyoo faanis. Akkas. akkasuma Naa guyyaa inni. Nayaa. wasiila kee jechuun Inni obbo Amaandaayyoo inni naa abuyya. Ilaahi ammarkii. maal inni koy akkaminni amma maal haayee Narra yakkin. ay amma maal duume Ijoo wanni waan gartee olwaanuma ollaa kana irratti. anna wanni ati hidhaatu kun na quufutti hin jiru jedhan nuyaa sin Naa deemnaa inaatu. si amanaa jechuun nuyaa sin deemnaaye Naas. maali wanni akkana Wanni na buyya kiyya laaki. Ana buyya hakkeeta taate anaateetiyyuu hin beeku yooma buyya sii ta'e. Anaari ammaan dhaateetiyyuu akkasii haate guddoon har'a jaartiyyuu jechuu. Atu jaarti jechuu. Atiinu jaarti jechuu. Jaarti gurbatti qaar qabattee deemtuun waan sila jaarsa kishii kiyya kan harka qabattee deemtuun beenaa booyya. Ijool. Nagumsimu naa dhoofte. Nagumsimu siidai obboleeskii ka dur isa waliin jirtan kan beekta abbo isaatti akka fayyaa dhabdhiyootan akka malee fayyaanichi Maan ta'e? inni kunini eegii onana isa wallakkistaniyyuu zayidi sakaraad akka malee fayyaa dhabe ammaan tassi maleeyyuu sagalee hin nyaatu ammi sinaagayyaamae Kijiba alaka namichi. kijibaan itti tafadhali sana abbo akkas hin ta'ini tafadhali kooti sagalee callaa nu nyaachis Arra namalee masagalee nyaannan naaf inni yaayyuu wal dhabne. inni bitta wallahi akka malee fayyaa miti tafadhali sana kooti sagalee callaa nu Maan harki nyaachis qabaatee waa nyaatu. harki cufa kan ta'a miilli kun cufaayyuu irraatti naafate deemuu hin danda'u fula tokko ciis sagalee le nyaatu Yaa naafata. kabisaa yoo naafate Yaa paralyze. yaa paralleeysa maata nafi mizimaanuu ittiyyuu hin jiru an fulum tokko ciis Jaarsi kijiba alakki inni ardaa sagalee atuma nyaachifnati nyaachifto. isi maleeyyuu hin nyaadhu naane dhukunu isi maleeyyuu hin nyaadhu abboo tafadhali sana hojjaayyuu isaatti hin deebine teele kooti sagalee callaa nu nyaatu Ambeeka wanni tafadhali ani feene fi naaf inni wal dhabne tanaafi deemee am sagalee nyaachisuu hin fedhe. akkasiin tafadhali sana obboleettitii as kadhachuu jira kooti sagalee callaa nu An nyaachis sila hin kubaalulle an sila si jalalle hin qabu. Ammoo ishima tatteetifu kabaja tatteetifu inum deeme nyaachise. Annaaf inni wal lakkifne bitta. wala kiftanii la tafadhali sana kooti sagalee callaa nu nyaachis
Inni callaan garaachaa akkana ka bisa harki isaatu naaf Ittiin nafi jiru. zimaanii yuutii hin jiru. ati sitii nyaachifti maditi. Inni si malee iyyuu nyaadhu yoo jedha bita. Si malee iyyuu nyaadhu amma kam tocha nama akkas. Badi waan ajaa'iba. Hayyee nu asirra in nyaachisa. Haa galatoo. Wali nyaachisfadha. Qoraan daba. Har'a inni maal ciisa? Arda amin keessa lakkisa yoo hanga baasin beeku. Beektanii qara gurbaan kenna kuma lasi fedha. Iyyaalani. Suni fayyaa dhabee yoo inni. Akkamati? Angoo. Mee ol ka'e teeffadha. Wasi gaafadha wanni inni na yaame fudhatuuf na yaame. Yoo yeroo qabaadha boletti. Udduu isaa achi deebisu yookaan lafa maxxansi. Udduun akka deeffate mana Abbaa dhudhuufini. gaafadha lisaa na eega kan nuuni fatini. Teessisa iyyee. Uddoo dhaabatee nama dhudhuufa. Beekanii deemaa si nyaachisu. Abba dhuufuu. Alkooti nyaannu nyaachisin deemee Teeffadha deemee udduu lafaa maxxansedii lafaa qabedii. qabeeni kana. Ate qabadee. Hee wayyoo nurraa riibdi qilleessa yoo nu yakkiti. Oola isaan. Waan soorachiisan kennee chaayii fi jeera. Saayini ta'e jiistoo kennitaa fi waan akkasii nyaatu danda'a. Maanati? No. Ken. Soda, ini no, soda dhuga. Saayin danda'a jedhamu. Ate soda dhuga. Madi, hojii nu qaba. Hojii. Kenniif badaa akka malee yoo man sooratu. Ana isaati kan. Ki malee wani. No. Mana dhungatiin? Mana dhungat. No. Amalee si fe'ee si de naarisaaf dhufee os nyaachisuu jiru. Naan dhungatiin. Mata fe'edha. Mee kan qabu? No. Amal jettee os nyaachismas bira gal. Tafadhali sana inni fatin badi. Maan inni fanne inni mana sunkuqa. Jaarsi guddaan akka akka ilmaan xixiqqoo fa'a. Amala afaan balaa. Nu eni. Mamo. No. Ufte? क्या कोफ्त मो? ए कोमले? Nakli qabati akan qabu sura dhaanaa mali. Dhaanin badi. Akkasii miti lakki. Ani naarisaaf was nyaachis amalee qabad irree fayyitaaf. Amee koftani? Deemani? Waa isi yaafin. Ayee absi fayyisini. Ni fayyita. Ni fayyita yaa? Adeeme yaa obboleetti. Ayyee asantiiti Ayyee, yaa si- galatoo. Ayee. Kau kata tak? Abadi. Aki sini nyaachif sagarte. Irree na guurtu malee. Ammallee ganaa lakkasum sossomnee gaffinnaani. Laanchoo siin geette. Laanchoo siin geette, lakkasum deemee gayya. Maali ta'e? Agartee hin dinne. Na jaalatti bee. Baadoo. Na jaalatti. Eegisi sirraatti hin didin agartee. Ati kooti nyaachise naa dhufte gartee. Naa duufeetu. Na jaalatti.
Udara udara. Amma leelaan chilla kas tochinaya kagaranga. 5 hours later. Abbo seenuu yuuffe. Abbo tafadhali sana kota abbo. Si diiramallee dhufe nyaachiseen amsaa Amsi malee nyaata dhaan amsi malee nyaata. Abbo tamiishoo tanam. Sawa. Diiramee dhufe nyaachista duhura tamiishoo tan. Sawa tafadhali sana. Marki dhibina barbaadin. Ayyee. Ayyee nuwaas. Tamiishoo taanis nyaachistana. Alla kun nuu nyaachis. Gurbaa. Akka. Oh, no. Namallee salaamuu feetu. Abbo bade akkan hin tochin. Inni akkuma lafa Naga fuudhu jira mana gana jala fuudhu jira. Harkiin dhukkubsiine. Ayya gorme inte fadha. Mee wanni nyaachisan sagalee kee. Eegi diiramtuu taanii hooma nyaanne beektaa inni. Eega hojja diirama dhufe nyaachise. Yaddu dhiira kun beela. Beelantuu sagalee kabbaasa. Laan waan akka sagalee gafuu dhufe nyaatu. Sagaleen fedhu. Maaf fedhe. Nyaati fedhu. Laan wanni akka furuutti faan jirti furuutti. Afkaadha tokko jira afkaadha suma jaga fuudhu malee. Ayee gafuu dhibsuun nyaachifna. Ol naqabe. Maama ol si qaba. Murna gaadhe. Ol si qaba suma. Maa inni nama boo. Wayii dhukkub fayyaan inni wanni suuqa seen hemme. Kennee. Midhaasina. Callis. Ijoollee xixiqqoon ta'e namni guddaa waa'uusa jaallamallee nurra. Abbo akkan ittiin dubbate. Inni qarma. Ittiin dubbadhu callise. Malee afaan banadha dasa akkanan guddaa afaan gargar banadha. Nami sun bu'in diiramayyuu na sun buute. Banadha afaan. Abbo tafadhali sana koole nu nyaachis. Isiin tana sagalee irraa fudhadhu. Si malee nyaadhu. Siif akkan ta'e bitta bade. Guyyaa jifna dhufe nyaachisa ginum zoota diinaan harma deemu jira iyyuu. Banadha afaan. Eessan. Bismillah ulfini. Emma kan qonni nagde ulfaata tureefa. Badeeni otu. Miin sun akkan qabe akkan deebisiif miin. Reef gololchuu koota. No. Abbo bade laalu. Waan kan qabu. Hin ifatin. Akkas naa absaan. Hojjaan kan banadha afaan gargar. Abboon kan ammaan tani fudhata diiram tanaayyuu nurraa fudhatu. Sagalee nyaachuu feetu. Laalum nyaachis. Bisaan dhuga. Been bisaan Laalum nyaachis bisaa fuudhafe. Ayee been bisaan gafuudhi. Waan asi tochuu. Kadhib daaneeti saati cufa. Sagalee na nyaati sagalee si ijjeessu fedhama. Qab. Misha guyyee kee waan kan gata sunki. Kuwa leo. Kita malee miti. Banadha afaan gargar. Banadha. Ufi jeesi. Ufi bineensi asii jeesuti. Na nyaachisita. Tunu na nyaachuu bata. Namni ati jeechuu barbaade na. Namni ati jeechuu. Bineensi si nyaatu. Nyaati ati nyaatuti. Maa? Wani daalitti kan gadhaati. Waan isin dhufteen hin gadhu sumu. Maali? Sunki na nyaachisu bee sunki asiin naa darti. No. Kun adaawwaman jaalanne sheexaan nama jaaladha. Jinni bineensi asii dha'uuti. Waan mal dassa dhaanne ta'in yaadan wana mufi bineensi ofii gafuun. Alla maangus doota. Maangulla ejjeesiti. Bineensi asii nyaatuti. Sunki. Wanni taale ergete namni isin ijaarsu feetana hin ceertoo kana. Turuuf ijaarsu feeta. Inte danda'a. Hojja qarqaan xiqqoo na dura mi oofti. Sunki qabdiin yaa. Namni isin ijaarsu feetana yoo
ما إيشتي أرجو فد جيراني تيجي تاتيو سينا كفول كنا ندوفت إني جيس هو سينا كنا سيجار سيساك نامي تشوفها تقول بدي سي أرجو فد سنو ما ولي بدا دوا هوت هوت I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why turte baaki turte turte mucayyoon tunillee maal taatee turte achi kunillee kamtu nu dawwalu jira silkii maaltu naa dha'u jira maal godhuuf dawwalte tunillee akkamati jirtaa baga jiraatte habiibti laa arra beeki xiqqoo tokko fagoo jira silaa osoo walillee argine natti tolaa fagoo jira arra wal arguu hin dandeenyu dalagaa wayii deemu jira na yaamaniitiin achi deemee no akkasii miti beeki jechuun wanni jiru beektaa ati yeroo baay'ee na shakkuu hin qabdu beektaa sitti meeraa miti intala tana dhageeffadhu kaa intala tana jechoodha intalti nama alarraa dhufe hin beektaame intalti nama alarraa dhufe kana jechuun ni qabanii miti nu beektaa ka jirru Afrikaa keessa jirra maybe yoo waa wahii isii irraa argadhee jedhe sillee gargaaruu danda'a walumaan nyaannas isii nyaadhee sillee nyaachisa sii galee kanaaf malee ani intala guddaa akka ati jechuu jirtu san ooma takka fedha irraan qabu hin jaaladhu beektaa isii yoo fakkeenyaaf waraqaa wayillee naa baasuuf taati waraqaa kannii yoo isiin naa baastee naa xumurtee garas ala na baafte jechoodha simbeeku jechoo barbaadaan simbeeku jedheetin gaafa wanni hayyama biyya sanii argadhe si baasa waliin jiraanna bakka jireenya kenna itti fuun ammala kana pilaanii kana baaseeti jechoon isii jala deemaara malee kabaja kee cabseetii miti sii galee wamuttu jechoon usuma jechoon dirqimaan jala deema malee attan ijaanuu arguu hin barbaadu maalitti godha abboo dullatti Ameerikaa dhufte si namni naa ga'u hin jiru beektaa kanaaf atammoo jechoon wanni hin jedhin oma takka hin shakkinatin kamiin ayyee rakkoo hin qabu yaanni jechoon oma takka hin sodaatinatin gaafa achi bahee jedhe si baasaa beeka akkasi beekatillee akkasin na amani wanni jedhe amma zarafeetuma gadhiisa zarafuu jira beektaa akka gaaritti yoo xiqqaate $500 akka niti bar guyyatti ayyee bakka rakkoo hin qabu iyyuu abbo ayyee si yeroo kam gara na dhufte atin Gurbaa bareeddu bareedu naan hin jedhin eenyu dullatti warra Ameerikaa ta guyyaa $500 irra beebi akkasii jedhin nama eebte naaf nama eebte na beebi naan hin jedhin beebi dhiifama abbo eenyu nameeti dubbattee dullatti warra Ameerikaa ta guyyaa $500 irra fuudhanii nadhee dhibi nyaachisa si gaafadhe reefu akkasii miti si gaafadhe tasgabbaa'ire waluma dhageenya waluma dhageen hin jirtu si gaafadhe roja reefu si gaafadhe tasgabbaa'ire maan naan jedhe yoo maan naan jedhe akkasii hin miti qabu ete jechuun nama wayiiti Eenyu tuni? tasgabbaa'ire qabu ete naamsi wani nu dubban hin jirtu na hanqan karaa baay'ee dhibbahin an dullatti warra Ameerikaa na hanqan sare Selaan komme laal ishi dhiifama maani ifed ani story tete fed na hanqan abbo rabbi sodaadhu rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi alla $500 isii jinni watutti mee dhufte moo maaluma ta'a yaa rabbi anummaa